Ni'imaa dheengadda Rabbiin amrii Islaamaa tokko godhee, obbolummaa Islaamaa tokko godhee, nama nafsiyyaan itti taphattee, fedhiin duniyaatii fi shahawaan itti taphattee, amrii Islaama miliyoona 50 ol waggaa dheeraa itti taphatan wallaalumatti isaan godhe. Ummata isaan rakkisan caalaa wallaahi isaantu rakkoo keessa jira. Isaantu Rabbiin wal dhabe. Isaantu haqa nama miliyoona 55 nyaate. Eessatti arganii hafuutu jechisiisa. Allahu Akbar. Nama tokko yookaan dirjitii tokkotu miliyoona 600 birri Itoophiyaa miliyoona 600n isinii kenna, galma uummata Islaamaa fayyadu kunoo jaaradhaa jennaan, gaafa birrii arganne jaaranna, birrii keessan hin barbaannu. Birrii waa biyyaa barbaannu. Birrii waa biyya qaba jedha. Birrii birrumaan fe'u. Waa biyyaa fi sunnaa fi suufiin itti katabamee jira. Maqaa kanallee dhayinaa nuun jedhaniiru, itti deebineen dhoofnu inshallah. Hin jiru waan ta'eef. Huwa sammaakumul muslimiina eega Rabbi jedhe, inni sunnaa irraa bade sunnaatti deebi'uu qaba. Inni bidaa keessa jiru baratee dhiisuu qaba. Yoo dide Rabbitu waan isaan malutti kenna. Inni wallaale barachuu qaba. Wanni maqaa walitti baasaniif haa jedhu. Yoo waliin qollofuu ta'e malee. Yoo maslahaa kooti jechaan isin miidhuu barbaade bichaan maqaa isin hin qabne isinitti maxxansa. Kun immoo diinii keessa hin jiru, aadaa keessa hin jiru. Aaqila biras hin jiru, aalima biras hin jiru. Jallina nama lamaa sadii yeroof Rabbi fatanaaf aangootti kenninaan namaan qollofan. Namaan qollofne, of qollofan. Rabbii kanatti kenne wallaalan. Rabbi amaanaa kanatti kenne. Amaanaa kanarraas nan gaafatama. Lakkii immoo duniyaatti nutti salphadhee awwaarra damaa jechuu wallaalaniif, subhaanallah. Amma maal keessa jiran? Achi galuun barbaadu. Kanaafuu isin hadda guyyaa gammachuuti, guyyaa Rabbiin du'aa keessan taqabbale. Alhamdulillah. Uummata keessan Rabbil tokko godhe. Alamin. Alhamdulillah. Guyyaa Rabbiin maqaa isin tolchee namni diinii kana barbaade abboo jara kana bara. Nama baraa Islaamummaa kana jaallatee jaallatee, wallaahi wallaahi, ragaa kana harka qaba. Ija kootiin argee. Nama Islaamummaa kana jaallatee akkatti seenan wallaale. Beektu isin. Isin baraa ni'imaa guddaa keessa jirtu. Salaata, sooma, zakaa, sadaqaa, jumaa, jamaa, yaa salaata. Nama akkam ta'een Islaamummaa seena laata jedhee akkatti seenu waan jedhanii seenan hin beekne. Kan ija keenya Rabbi nu agarsiisa. Hijaaba uffattee too, niqaaba uffattee dhuftee biiroo keenya tokko biyya alaatti salaamaa salaamataan jedha, akkam bultanii jedha. Innaan sheekni taan saahiba kiyyama, akkam bultanii jedhamu, salaamaa alaikum jedhama innaan hin beeku an salaamataa jedha. Allahu Niqaaba uffata hartaam, hijaaba uffata hartaam jennaan qissaan isinii himaa jedha. Ni kona qissaa kuubbu'aa jette isiin afaan isiitiin. Afaan isiis Rabbi nu barsiisee hoo. Qissaa guddaan na bira jira, waan hijaaba uffadheef dura na gaafadhaa jettan Islaamaa miti. Caalaa rifannee kaa ammas na gammanne. Ishii mee qissichuma duraas kennu. Intala saahiba kiyyaa tokkotu waan kana uffatti, haala sii amala sii jala deemee ilaaleen nama caalu ta'uu sii argannaan anis akkanatti nama caalu ta'uu danda'u laata jedheen uffatichuma se'ee. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Amma bara uffatichaan hin ta'u, waan biraatu iyyuu jala jira, waan uffaticha uffata dhugaa godhu jira jennaan eessaan argadhare, achi deeme jennaan isin bira dhufe. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hayyee gaa amma naa galeera. Shahaadaa jedhama. Shahaadaa qabadhu, guyyaatti shan salaattee, kunoo kitaabni afaan kan kee dubbatu jira, afaan Sawaahilii. Kitaaba kee fudhadhu, sa'aatii akkana akkanatti immoo masgiinni keenya sa'a 12rraa amma sa'a 1tti galgala jara haaraa Islaamummaa keessummaa Islaamaa kana keessummeessa, kottu achittis baradhu, xahaaraa, najaasaa, waajiba, sunnaa, achitti barriin sii banameera, shahaadaa qabadhu, achi jammari hayaata sahaaraa. Allahu Akbar. Kana jira namni. Gaaf tokko mana hidhaa ziyaaraa dhaqamee Keeniyumatti. Mootummaan hayyamee Ramadaana keessa teemira wayitiif buskutii shambuusaa wayii guurree dhahin. Manatti faxaruu yeroo hunda faxaraa irraa obboleeyyan shambuusaa urgaa shambuusaa dhabee jira. Dhahinee mana ziyaaraa dhahinaan isa sooma qabu waamnee, maal jennee shambuusaa keenee fi maal jennee, isa waa beela hiixate soomatti kennaa. Inni sila saahiba mana hidhaa keessatti wal beekan, inni kun maal keeti, inni shambuusaa lama sadii sii kenna. Inni kun maal keeti, inni juusa sii kenne jennaan hin beeku. Hin beeku. Jara kuffaaraa bira beektanii obboleessatti dhufee waa namatti kenna. Fira firoomaa waa namatti kenna malee inni kaan waa akkana jejjechuun kun hin jiru, jara bira beektu. Ni'imaa Rabbi isin qanansiise miskiinatti akkana jedhaa deemtan hin beekan. Jennaan maqaa isaatuu hin beeku isa waa natti kennaa dhufa. Maal maaliif akkana si jaallatee lama sadii sii kennee si dhungatee abshir siin jedharee jennaan obboleessa koo Islaamaati. Islaamaa Islaamummaa maa inni? Islaamummaan akkanaaf akkanaa. Namni akka kootii argachuu hin danda'aa jedhe. Allah. Akkanaa argachuu nan danda'aas akkanaa jedhe. Ee amma dandeessa shahaadaa qabannaa. Achumaan kanatti mee keessa fiigee maal argatamaa? Jara kanan obboleeyyan ta'uu hin dandeenyaan nama 700 shahaadaa qabate guyyaa sana mana hidhaa. Allahu Akbar. 700. Allahu Akbar. Nulleen eegasii deebisnee badhaasa guddaa goonee mana hidhaa sana guutuu badhaasu. Allahu Akbar. Duniyaa keenya kan ijaan agarre taarika waggaa 100 isinitti himan jira. Asis fagoon jiru. Asis uumama jira. Waan argame jira sheekuddin keenya waa quba qaqqabu. Asuma boongaa kana asuma magaaloowwan adda addaa nutti as naanna'u ollaa keenya taa'ee dheebuu qabu akka dheebote himachuu wallaale malee. Wallaahi gaaf tokko magaalaa tokko ziyaaraa deemne ijoolleen nu simachuudhaa Allahu Akbar jedhaa baajaajiidhaan matooraan as yaa'an. Wallaahi masqala gurguddaa sitti qaban. Allahu Akbar Allahu Akbar jettee hojii dhaabatan. Allah. Namni isa ijoolleen nama simattu footoo gaafata awwaa biraan keessaa argaa jira. Sin eeggata godhanii jechuu barbaada. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yaa Rabbi si shakkarreerraa isa nurka jiruttis nuu dabali. Isa qabnus yaa Rabbi nuu kenni. Amiin. Isa qabnus yaa Rabbi nu beeksisi. Amiin. Kanaaf khutbaan keenya sa'aatii maaliif akka na fiigaa uuma khayrii kanaan. Shukrii ni'maa Rabbii aayanni Quraanaa Rasuula isaa itti ajajee sallallahu alaihi wasallam waan Rabbi isinitti tola oole adaraa na shakkaraa na zakkaraa jedha. Isiniifan dabalaaf ammalee anaa jaarraan qabu jedha. Wallaahi maa kun waan nu kafalchiisaa ma jedhan. Deemaatuma yoo guyyuma kana Rabbii keenya yeroo 100 alhamdulillahi jenne waan nurraa hidhatama. Hin hir'atu. Wallaahi waatu nu dabalama. Hin dabalama namni hir'atu. Laakiin gaa hedduu kana keessa isin hundinuu amma walii galleerra maal 100 jettaa 1000 nan jedhaa yoo jettan isin irraa fudhu. Laakiin waatu jira, gufuu jira, shughulii jira, shayxaana jira, nafsiyyaa jira, saayibaa jira, suuqii jira. Maal nu wayyaree afaan barsiifachuu nurra jira. Nama tokkoon arge ganama kana warra isaatii wajjin qursii nyaata dhaqeen hadhaan salawaata 1000 nan buusa yoo ati 1000 buufne yeroo keeti yoo ati 1000 dabarsite immoo badhaasa sii godhee biraa gabbayee jira. Hadha ganama salawaata rasuula Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wasallam. Dhiira gartanii haadha manaatiin wal dorgomu jira mana keessatti. Abbaan dorgome haa dorgomu wa fi dhaalika Jazakumullah khair. Abbaatu barnaamija baafata. Anatu lafa suuqiidhaa ta'u laallatamoo namannaa laala. Anatu bakka istiraatejii manatti ijaarratan laallatamoo namannaa laala jedhan. Mana sii duniyaa ta'u. Maa jannannoo kan hin caalu? Jaalalli Rabbii kan hin caalu? Istiraatejii baafachuu hin qabnu? Akkuma namni jiraatetti jiraanne akkanumaan immoo jennan argamama. Abadan wallahi isin hin gowwoomsin abbaan gowwoomsaa. Kanaafuu fadhkuruu aalaa Allah. Adaraa yaadadhaa ni'imaa Rabbii. Maaliif yaa Rabbi yoo si yaadanne maal nuu kenniif? La'allakum tuflihuun. Akka milkooftanii fedhiin milkii biyya lachuuti beeki. Gaafa milkiin caammii irratti callifame la'allakum tuflihuuna jedhe. Fi duniyaan jenne fi laakhiraan jenne biyya lachuuttuu jechuu kenna. Aljumlaa tufiidu al-umuum. Jumlaan maqaan isaa al tokkichaan dubbatamu qaayidaa usuulaatti caammii kenniti. Yaadadhaa ni'imaa Rabbi isinitti oole adaraa jedhe. Achii bajoojuu bichaa miti. Misxirrii achii bajoojuu sana keessa wannat argattu isa si bira jiru shakkaruudhaan dabalama. Karaa nu agarsiisaa jira Rabbiin keenya. Kanaaf aayanni Quraanaa kun akka nabiyyootaattis akka gartanii ergaattis akka dhaamsa nutti himamuuttis. Rasuula isaatiin maal jedhe? Alam yajidka yatiiman fa'aawaa wawajadaka daallan fahada wawajadaka caa'ilan fa'agna. Eega kana ta'eefuu fa'amma alyatiima falaa taqhar wa amma assaa'ila falaa tanhar wa amma bini'mati rabbika fahaddis. Si'i miskiina sin agarree sin duroomse. Si'ii yatiimaadhaaf abbaan qabne. Bulchaa addunyaa sin goone Annabi Muhammadu sallallahu Allahu alaihi wasallam. Akkana siin taane, akkana siin taane, qobaatti haftee saahiba gartee lubbuu ofii sii kennu Abu Bakri, Umari, Usmaani, Ali, sahaabaa kun anta waraa'ii allaa tasilaka sahmul aadaa'i. Sahaabaa Rasuula Rabbii of wallaalanii Rasuulli xiyya guurratanii yoo isaan saffii awwalaa shahiiduu barbaadan Rasuula qabee of dudduubbee deebise, ani bakka keessan haa du'u, isin ummataa diinii Rabbiitii naa hafaa. Hoggu sana gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nama lubbuu ofii sii kennee fiidaa kee si godhu siin goone ani. Kanaafuu yatiimallee waan dhowwatin, miskiinallee hin rakkisin, ni'imaan sii oolallee hin dagatin. Himi. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil Nabiyyoo tokko tokkoon itti himi. Yaa Ciisa ibna Maryam, udhkur ni'matii alayk wa alaa waalidatik idh ayyadtuka biruuhil qudus. Iwaj tukhrijul mawta wa tukallimul ahyaa. Kullii waan ni'maa kiyya dubbadhuu ibsii jedhe. Isaanitti waa himuun maali? Anaaf isiniif deemaa jira. Malee maa Jibriiltu anaaf isiniif tokko tokko manatti nutti dhufama? Abadan. Ergaan kenname kan keetiidha. Kanaaf jajjabaachuu nu barbaachisa. Rasuulonnis ajajamaniiru, nabiyyoonnis ajajamaniiru, nutis ajajamneerra. Wadhkuruu id antum qaliilun fakaththarakum. Gaafa isin sodaattan bicuu ganda keessatti xalaanni nurra garagala jettan ilaalee sodaa keessaa isin baasee isin harka caalaa isin hin goonee. Zamana kamii qabee, Minilikii qabee, eessaa qabee dhiibbaan isinitti godhamaa jiru? Parsantii eenyu caala kanumaa wajjin isiniif isin biraa ta'a. Kanaafuu ni'imaan Rabbii kun waan dagatamuu qabu miti. Tolli Rabbii waan dagatamuus qabuu miti. Karaa dabalataatis. Isa jaartiin jette taatanii yoo jettan rakkoodha. Funyoo gabaabduu hurootti hidhatteeti ceekuuttii bahee bahee rakkisa. Isiin haajaan isii bishaanii malee huroo miti. Garuu huroo eeguun bishaan eeguu keessa jira maslahaa walumaan. Dallansiifnaan namni yoo dallane maslahaa ofii wallaalaa miti. Naa jettu lafa qabi ofii jettu na qabi jette anaa miti kan cabu. Kanaaf Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam yoo Rabbiin ni'amaa nutti gadhiise nu qaraasisan eega ofii qaraanii ka'an. Alam taraw anna Allaha sakhkhara lakum, hin agartanuu yaa ummata Muhammad, yaa garboottan Rabbii, gaafa Rabbii isinii laaffisee ni'amaa, wa asbagha alaykum ni'amahu zaahiratan wa baaxina, gaafa ni'imaa ijaan mul'atuu fi ni'imaa garaa keessan dhiiga adiif gurraacha beektu isin takka ittumaan jiraachuu malee. Kaleen, tiruun, rajiijiin, onneen eessa ta'a beektu? Maaltu isa qallabaa jira beektu? Isaa miti ishee. Hafuura guyyaatti meeqa fudhattu naa himuu dandeessu? Dura waan daqiiqaa tokkotti isin hafuura fudhattan naa hima. Waan guyyaa lakkooftaniitu hin dandeessan. Yeroo isin onneen keessan meeqa dhahata? Doktora biraa gaafannee beekuu dandeenya. Onneen kun daqiiqaa tokko dhaabadhu yoo Rabbi jedhe hin jirtan duniyaarra. Isa toofaa jira. Ni'imaa zaahiraaf baaxinaatiin gaafan isin qanansiisu maal maa isin biraa immoo maaltu argamuu qaba? Waan farankaatii miti la. Waan danfa isin buufachiisu miti jara keenya. Bicuu nama yeellaa'isu. Kana yeella'anii jedhan Rasuulli Rabbii takkaa samaa yoo waliin ilaalame jedhan. Hayaa'an min Allah. Rabbi hayaa isaatiif lafa laaluu malee takkaa bakka tarkaanfatanii ejjatan bira hin dabarsine jedhan. Akkanuma mimillataa ooluun ol ilaalaa gad ilaaluun adaba dhabuudhaatti beekani. Kanaaf Rabbiin innamaa yakhsha Allah min ibaadihi ulamaa. Namni sodaa Rabbii haqa sodaa beeku ulamoota, isaan durallee ambiyoota. Yoo ni'imaa Rabbii kana ofirratti ilaalle wallaahi nu yeellaasisuu qaba. Hin kafalle sii kafaluus hin dandeenyu waan ta'eef hamma taate isuma irraa yeella'uu qabna. Kanaaf Rasuulli maal nuun jedha yoo nu qaraa'isan? Istahyu min Allah, aboo yeella'aa Rabbirraa haqqii hayaa yeella'a. Istahyu min Allahi haqqa al-hayaa. Rabbirraa yeella'aa yaa jedhame jennaan, yaa Rasuula keenya, Rabbitti amma adaba dhabne of hin beeynu, yeella'aatuma jirra, sodaataatuma jirra jennaan. Sanaa miti. Hayaadhaa fi yeelloo zaahiraatii miti. Maa inni ree misxirri biraa? An tahfada ar-ra'sa wa maa wa'a. An tahfada ar-ra'sa wa maa hawa. Waan mataa kan kee mataa kee eegde, waan mataa keessa jiru eegi. Ija keetiin haraama laaluu, gurra keetiin haraama dhaggeeffachuu, arrabaan haraama dubbachuu ofirraa eeguutu Rabbirraa haya'uudha. Wa an tahfaza al-baxna wa maa hawa. Garaa kan keetii fi waan garaa keetti seenu laali, waan garaa keessaa ba'us laali. Wanni garaatti seenu halaalaa ta'u nyaataaf dhugaatii. Wanni garaarraa ba'u immoo shahawaadha, fedhiidha, haraamatti akka zinaatti hin seenne eegi. Kana Rabbirraa yeella'uun jedhama. Dhugaadha moo dhugaa miti? Dhugaadha. Jazaakumullah. Kanaaf insha Allahu ta'ala har'a yoo Rabbi jedhe, wanni sadaqaa caalaa Rabbitti nama dhiyeessu hin jiru. Waa'ee majlisa keenyaatis Rabbi bakkaan nuuf haa ga'u. Ganamaa galgala isin cufti takka takkaa keessaniin du'aayii gootan, wallaahi du'aayiin keessan hattaa yoo gaayaa isinillee qaqqabuu baate, ilmaan keessan qaqqabama lafatti dhufu du'aayiin keessan. Kanaaf du'aayiin seera sadii qabdi wanni jedhaniif kanaaf. Ammuma kadhee ammuma naa taqabbalamuu dhabuun sun gowwoomsin jedhan, yookaan balaa waan ati kadhatte sana caalu sirra deebisaa. Yookaan immoo guyyaa ati jaba baaftee bitaaf mirga laaltee maasiyaa kee malee wanni si marse hin jirre. Guyyaa ati haalii fi horiin harka si qabu hin jirre, isii gaafa sati na kadhatte bara asan sii kaa'e, salphinaa irraan quba qabaafan ittiin si sattaruu as sii kaa'e jedhee salaata keetiif sooma kan kee bira sii kaa'a du'aayii kee Rabbi. Allahu Akbar. Maal eega akkana ta'e, maalumaaf du'aayii tokko iyyuu narraa taqabbalte, hunduma isaatu as naa fiddee jiraatta jedhe faayidaan kee. Lamaa miti, tokko immoo yeroo dhuma sanatti sii taqabbalamuu. Sadeen kana keessaa tokkotti ba'a malee du'aayin isin yaa Rabbi naan jettan lafatti nafu, abshiraa jedhe Rabbiin keenya. Wallaahi. Allahu Qananii miti maa? Qananiidha. Kamittuu godhu ka irra caalu san nuu beeka waan ta'eef. Akkasi. Ay Rabbii akkana. Ah, yaa Rabbii kiyya lakal hamdu. Kanaaf insha Allah ha jabaannu, miskiinota, haadha yatiimotaa.